Hoggaa murtiin adda baatee dirree qiyaamarraa gabroonni adda bahan, namuu dirree qiyaamarraa fe'atan. Warri murtiin isaa gama ibiddaa taates gama ibiddaa fe'ate. Rabbi jalaa najaa nu haa baasu. Namni murtiin isaa gama ibiddaa taates gama ibiddaa fe'ate. Namuu bakka isaa qabate. Du'a fidanii jannataa fi ibidda jidduu dhaaban jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akka hoolaa fakkaatti, hoolaa bifti isaa buburree, hoolaa san fakkaatti fidanii ibiddaa fi jannata jidduu dhaaban. Warra jannata lallaban, yaa warra jannataa, namuu ni owwaatan, bakka jirurraa ol hiixatan jedha. Namuu morma ol hiixatee akka nama waa laaluu deemutti namuu bakka jirurraa hiixatee karaa lallabni irraa godhame kana hiixatanii gurra ol qabanii caqasan. Waan kana ni beeytanii jedhaniin. Waan hoolaa fakkaatu kana. Bifa hoolaa buburreetti waan dhihaate kana ni beeytanii jedhaniin. Beekumsa Rabbii qalbii isaanii keessa kaayeen ni beeyna, ee Rabbii keenya, du'a duunee bira dabarree jedhaniin. Du'a tun ni beeyna, du'a duniyaa irratti duunee bira dabarre san jedhaniin. Wayta kana ammas lallabaan kun lallabe, wayaa ahlan naar, yaa warra ibiddaa. Ni hiixatan, bakka jirurraa ol hiixatan, morma ol qaban. Dhiiroo, furmaata wahii waa dhufe, furmaata namni mana hidhaa jiru guyyuu hogga isa yaaman, dhiiroo, farajaa wahiitu dhufe je'ee ka kajeelu, bahuuf hin deema mana kanarraa je'ee ka kajeelu, akkatti namtichi sun kajeelu, akkatti namni mana hidhaa jiru hidharraa bahuu kajeelu, yaamicha isa yaaman hunda, dhiiroo, har'a har'aa kun ka furmaatatii je'ee kajeelu, akkasii warri ibidda jiru kun kajeellaa qaban. Hoggaa yaami lallabanii, yaa warra jahannam jedhanii lallaban, namuu bakka jirurraa ol hiixatanii karaa sagaleen jirtu kana laalan. Waan kana ni beeytanii jedhaniin, waan bifa hoolaa burreetti dhihaate kana. Ee, ni beeyna, Rabbii keenya, tuni du'a duunee bira dabarree du'aa jedhaniin. Hoggaa namuu beekan, du'a tana jannataa fi ibidda jiddutti gorra'an, ni qalan. Malaayikaa ta'ee jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuti qalamte, gorra'amte. Yaa warra jannataa, isin as keessatti waartan, as keessa zalaalam taatan, asirraa bahuun hin jiru, godaansi isin hin jiru warra jannataati jedhaniin. Isinis yaa warra ibiddaa, as keessa zalaalam taatan, asirraa bahuun hin jiru, jirjiiramuun hin jiru jedhaniin. Hoggaa kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayazdaadu ahlul jannati, warri jannataa gammachuu dabalatan, wayazdaadu ahlu naari hasratan, warri ibiddaa immoo sheenaa fi nadaamaa dabalatanii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana guyyaan sheenaa kana ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenya Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Guyyaa sheenaa hamaa sun guyyaa kana jedhaniin. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Guyyaa sheenaati. يوم يعض الظالم على يديه، guyyaa namni arra duniyaa gubbatti zaalima ta'e, lubbuu isaa miidhe, lubbuu isaa karaa feetu oofe, lubbuu akka itti miidhan akkanaa bar. Waan Rabbiin dhoorke irraan dhoorkame, waan Rabbi itti ajaje hin dalayne, miidhaa lubbuu isaa irratti dalage, yakka ofirra dalage, yakka abbaan ofirra dalagu jechuudha. Yakka nama irratti illee dalaguu nu dhoorke Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, lubbuu teenya irratti illee dalaguu nu dhoorke. Warri akkana lubbuu isaanii miidhe hoon guyyaa qiyaamaadhaa harka saalaan isaanii lamaan nyaatan jedhu. Yawma ya'addu zaalimu alaa yadayhi. Harka isaa lamaan kana nyaatan jedhu. Sheenaa quba of nyaatan akka jedhan tokko hin jiru. Sheenaa quba of nyaatuu qofaami. Quba of ciniinan. Harka ciniinan. Harka isaan lamaanii ciniinan guyyaa qiyaamaa. Yaquulu yaa laytanii ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila. Maali sheenaan? Maaliif hin duniyaa irratti hin milkaawini? Maaliif hin aangoon harkatini? Maaliif hin qabeenyaan harkatini? Maaliif hin bashannanini? Wanni irra sheenawame maali ni beeytani? Sheenaan sun maali, wanni irra sheenawame sun? Ah! Yaa waylataa! Yaquulu yaa laytani ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiilaa. Kana sheenaan tun. Wayyaa sheenaatu. Osoon rasuula karaa rasuulli deeme deeme. Osoon nabi duukaa deeme, osoon isa faana deeme maalin qabaa? Way badaa, hayya as isheenaan. Kanarra isheenawa. Yaa waylataa leeytanii, yaa gaabbiiti, wayyaa isheenaati. Lam attakhidh fulaanan khaliilaa, way silaa abaluu jaalalloo godhatuu baadhe. Osoon abaluma saahibuu baadhe. Maqaa dhaweeti beek. Abaluu ar'a saahiba hamaa ufirraa eegaa. Saahibdittii hamtuu ufirraa eegaa. Saahiba hamaa jechuun gosa teetis yoo tahe, ilma adeera keetis yoo tahe, obboleessa keetis yoo tahe, obboleettii teetis yoo taate, namni ajaja Rabbiitiif hin bulle, namni waan Rabbiin dhoorku irraa hin dhoorkamne, namni karaa sheyxaanaa deeme hundi isaa saahiba sharriiti beek. Saahiba sharrii hogga jennu gosaami, ilma adeeraami, ilma abbaa ta'uu qofaami. Hundi cufti nama karaa Rabbi irraa maqee karaa jallinaa filate. Karaa jallinaa filatee bashannana bocol kana filate. Waan Rabbiin irraa dhoorke hundatti ichi bahe. Waan nama sakraasu ta'uus, badii ta'uus, ribaa ta'uus, zinaa ta'uus, waan Rabbiin haram godhe halaal godhatee karaa godhatee irra bobba'e. Ka waan Rabbitti ashoofe, ka guyyaa qiyaamatti hanjame, ka Qur'aanatti hanjame, ka warra Qur'aanaan deemutti hanjame jiru. Namni kun saahiba sharriiti. Abbaa fedhe haa ta'u, hamma fedhe haa bareedu, ilma adeera keetii haa ta'u, obboleessa kee guddaa haa ta'u, obboleettii tee haa taatu. Nama gandaa qofaami. Saahiba hamaa kana silaa saahibuu baadhe, laale leeytanii lam attakhidh fulaanan khaliilaa, silaa abaluma jaalaloo godhatuu baadhe. Dubrinis nama san maqaa dhaweet, ah, silaa abaluma san saahibuu baadhe. Dhiirtinis nama maqaa dhoyte abalu saahibuu baadhe. Saahibni kun hundi saahiba sharriiti. Hoggaa saahiba gama gama dhiiraa fi dubartii sharri irratti wal saahibde ta'e hoo, yaa subhaanallah, kuni waan dubbatuu hin qaban, waanuma irraa haasawanuu hin qabu jechuudha. Yaa waylataa leeytanii lam attakhidh fulaanan khaliilaa, way silaa abaluu jaalatuu jaalalloo godhatuu baadhe, way osoon abaluma saahibuu baadhe. Maali wanni nama kanarraa boo'eef? Laqad adallanii ani dhikri ba'da idh jaa'anii, bar Qur'aana irraa na jallisee bar. Yaadachiisa irraa na jallisee bar. Karaa Rabbi irraa na jallisee bar. Yaadachiisa Rabbi biraa dhufe irraa na jallisee bar. Ba'da idh jaa'anii, eega dhaamsi nu dhaqqabe. Eega yaadachiifni nu bira ga'e. Warri lallabu nutti lallabe. Masgiida irraayis nutti himan. Bakka adda addaa hundarraa'uu dhageenye. Gorsa nu dhufe san irraa na jallisee bar abalu jeetu. Sababaa nat tahee waan san irraa na jallise jedhe. Way silaa isuma saahibuu baadhe. Akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala: wa kaana shayxaanu lil insaani khazuulaa. Shayxaanni bar ilma namaa kana ni salphisaa jedhu. Hanga dirree salphinaa dhaabutti jalaan hafu jedhu. Gaafa ati jirtu guutuu sitti sharrakee si wajji deemee guyyaa dirree salphinaa dhaabbatte si jalaa galatu. Eegaa dubbiin wal geeyse duuba. Kana obboleessa Islaamaa dagamiinsi jenne kana. Rakkoon isaa tarraa haasoyne sani. Cinqiin isaa ta dubbanne sani. Hammeenyi isaa ka himne sani. Osoo haalli kun hin dhufne, osoo sheenan akkanaa tun guyyaa sheenan nama hin fayyanne kun osoo hin dhufne, namuu walirraa sheenawu. Namuu waan dalage irraa sheenawu. Osoo guyyaan sun hin dhufne duratti carraa duniyaa irratti Rabbi nuu kenne bal'oo tana keessatti haa uf yaadannu ghaflaa kana keessa. Wanni akka duniyaa nama dagu hin jiru jaaddu.